mo'itee baattu sanani. Dhumatti achumarratti goolabe. Dhageesse wallaahi achumarratti goolabe. Dhiirri yoo si jaalate tokkoffaa maatii isaatiin wal barsiisa. Yaa immaa obbo addunyoota isaa, yaa immaa obboleessa isaa, yaa immaa haadha isaa, yaa immaa abbaa isaa. Yeroo duraatiif nama baay'eetti dhiyaatu maatii isaa keessa haadha isaatis haa taatu abbaa isaa yookaan obboleessa isaa nama baay'eetti dhiyaatu tokko wal si barsiisa. Dhiirri borutti si barbaadu. Dhiirri dhugumatti si jaalatu tokkoffaa irratti waan kana godha. Inturu maatii isaatiin wal si barsiisudha jechuudha. Maaloo maatii kiyyaan wal si barsiisa. Ati immoo wal baruu ni qabda maatii kiyyaan. Inka baagab si caalaa isaatu maatii isaatiin wal si barsiisuu barbaada jechuudha. Kanaaf dhiirri si jaalatu maatii isaatiin yoo wal si hin barsiisne haga ammaa waggaa lama waggaa sadii wal jaalattee wajjiniin teessa taanaan otoo maatii isaa hin beekin shawwadamaa jirta qumaara sirratti taphachaa jira sun of bari eessan jira jedhe of bari maaliif maatii keetii wal hin barsiisne jedhi sireetitti ta'e yoo sin barsiisne inni sin barbaadu tarii fuudhee qaba tarii waan biraa hawweetu qaba tarii boruuf fuudhuudhaaf nama biraatti arrabsi wal barsiisee boru nama biraa immoo maatii jechuun qalbii miti ni beektani maatii jechuun qalbiitii miti har'a oo maatiidhaas si barsiisee ati isaaf hin taane maatii irratti qalbiin hin jiru maatiidha walitti bu'uu danda'a maatiin immoo dubartii asiifachi oofta jechuu ni danda'an yoo kanan taane garuu yoo dhugumatti ishuma suma jaalatee suma barbaadee boruu isaatiif si hawwe garuu suma takkitti tana malee ambiraa yaadan qabu waan ta'eef si barsiifata. Si barsiifata dafee si fuudhullee hawwa jechuudha. Wanni qaxaroo waggaa 6 waggaa 7 waggaa 8 waggaa 11 waliin teessuuf hin jiru. Karaa keetiin waati mishkila natti hin tolu yoo jetteen malee inni waan inni taa'uuf hin jiru jechuudha. Barataa yoo ta'e ammarraa fagaadhu. Barataan siin ta'u yoom baratee fixee eebbifamee xumuree immoo si fuudha hojii qabatee hojii irraa immoo si fuudha. Barataan siif hin ta'u inni ganaa barata nama akka isaa barataa barbaaddatu. Sababni isaa yoom baratee xumuree achi bahee yoom eebbifamee hagam lafa ta'a. Yaadi ati isa tilmaam irreega keessa galche hagam lafa ta'a. Ergasii lafa ta'a yoo hagam immoo hojii argata. Erga hojii argate yoo galiinsa meeqata sana reebu qabdaati jireenya bar wanti irra jirru tun jireenya ilmee amma akka lakkoofsatti zimmattee zoortu tan irratti qalbiin hin jiru joo dhugaa rabbi qalbiin hin jiru okay sana madaalee lafa kaayyadhu ati biyya arabaatti sanni barataa ta'e wanti barsiisuun qocci godheeti nama keetii barbaachi sin ta'u sun ganaa baratee ganaa maal jedhe nama akka isaa yuunivarsiitii keessa jiru barabbaadatochi malu ageessanii silazii eenyu akka jaalattu har'a gizee waan barbaadde marattee jaalachuu dandeessutti akka jaalala jechuun abbaa feete dhiistee abbaa feete jaalachuu dandeessa si galee anarra dabalaa waan jaaladde dabalaa naan taate taanaan qoccisa godhee dhiisee biraa jaalachuu nan danda'a mirga kiyya kun jaalala keessa jira si galee yoo tidaarii taate garuu qalbiin hin jiru tidaarii keessatti sanawoo lafa gootee deemtellee sanawoo dhiistee deemtellee heerumtee deebitee maqaa fudhattee baate heerumtee deebite jecha jedhu tan argite qalbii namaa cabsa ishiin ko heerumtee deebite namni si barbaadu hin jiru si galee kanaaf jecha jireenya kee boruutiif jecha har'arra gizee waan barbaadde nyaattee waan barbaadde filattee jaalachuu dandeessu kanatti nama sii ta'u nama maatii isaa kabaju nama of kabaju nama hojii qabu nama rabbiin isaa sodaatu hunda caalaa nama rabbiin isaa sodaatu namni rabbi sodaatu nama si sodaata waan akka asirratti raawwatu si galee nama rabbiin sodaatu nama maatii isaa kabaju nama maatii kee kabaju nama si kabaju nama si akka niititti osoo hin taane akka giiftitti si jiraachisu yeroo hundumaa kan si jaalatu kan si kabaju kan maatii isaatiin wal si barsiisu har'arratti gizee har'a waliin jirtu kanarratti har'a gizee fiqiranyaa taatanii jirtan yookaan immoo jaalallee walii taatanii jirtan kanarratti har'a maatii isaatiin wal si barsiisee jira tokko achirratti karaa maatii kanatti itti faxxanuu qabda maatii irratti yoo dhugumatti maatii waasaati wal si barsiisee si jaalatamu jaa boruu isaatiif faxxani maaliif maatii keetii wal barsiisne kokkee isa qaba yoo kana taane dhiisi biraa kuti nama biraa qabaate yookaan nama biraa barbaadati har'a gizee jaalalummaa jirtutti maatii isaati wal si barsiisee jira maatii rabbii biraa akka agam rabbitti dhiyaata agam immoo amantaa isaa irratti jabaadha ilmi dhiiraa tokko kabaja amantaa isaa irratti jabaachuun laazim amantaa isaa irratti jabaatu taanaan rabbi isaati irraa fagoo jira lama si jabee ofii isaati amantaa isaa irratti yoo jabaate si jabeessuu danda'a yoo amantaa isaa irratti jabaate si illee amantaa kee irratti si jabeessuu danda'a namni sun
yoo kanan taane isin lamaan wal fudhattanii allayyaa lixxan ati samantaa keetii irratti laaftu ishiinis inni samantaa isaati irratti laafa allayyaa lixxan boota lam dhugumatti si kabaja har'a kabajaan inni si qabu hagam madaalli inni dubartii biraatiin si qabu hagam ilaalchi inni siif qabu hagam ilaalchi inni dubartii biraatii qabu hagam ilaalchi inni ilma namaati qabu waliigala hagam maatii isaati oo maatii isaa biraa hagam kabajaa qaba yookaan immoo hagam maatii isaa kabaja mucaan kun hagam hojiidha tattaaffii qaba mucaan kun namni har'an waliin jiru kun hagam hojii isaati tattaaffii qaba hagam karooraaf kaayyoo isaa yookaan waan inni jedhe sana gochuu danda'a waan godhuudha jedhe san hin godha waan bu'aada naaseen san hin raawwata yoo hin raawwanne sunillee abdiin qabu isa arra jiru kanarratti madaalli yookaan kiiloo irra isa galchuun qabaana har'a irratti gizeen jiru kan har'a gizee singilii yookaan immoo nama jaaladhee jiru kana wajjin madaalli irra wal kaa'ee madaaluun hin qaba akkuma inni haasaa isaa keessatti nama daala deemu anis haasaa kiyya keessatti isa madaala deemu ilaalcha namaa qabu nama hin arrabsamu hin arrabsu tigistii qabamu hin qabu madaalaa tan deemaanis boruu kiyyaaf na fayyada ka arratti fisan barbaadu kaanis boruu daa'ima kiyyaaf akkam abbaa ijoollee kiyyaa akkamii naa ta'a boru namni har'a oo kabajaa qaba namni har'a waan ani barbaadu kana qabaatu dhugumatti abbaa ijoollee kiyyaa ajaa'ibaa ta'a abbaa daa'ima kiyyaa ta'a anallee na jiraachisuu danda'a anallee na bulfachuu danda'a namni kun yoo kanan taane na bulfachuus hin danda'u na jiraachifachuus hin danda'u ilmootiyyaaf illee hin ta'u ስለዚህ ጋሪ miti jireenya kiyya bubeessuu dhufachuudha namni kun ስለዚህ arratti jireenya kee keessatti isiitu si isi mataa keetitu of madaala isiitu mataa keetitu of kabaja yoo ati of hin kabajne kun hundumtuu hin jiru ati ofii keeti baalagee taate dhiira baalagee dhiira gaarii barbaadu jechuun sun waan hin taane bareeddu jalqabaatiif ati nama gaarii ta'e ati nama gaarii ta'e nama kabaju ta'e of kabaju ta'e sanarraa nama gaarii barbaadi ofii keeti baalagee taate ofii keeti badduu taate nama gaarii barbaadu jechuun no sun walitti hin deemu laazim ofirraa jalqabu wanni hundumtuu of kabaju of jaaladhu hunduma caala yeroo ofii kenni of jaaladhu of wanni kamiyyuu duniyaa tanarra wanni fedhanii dhufanii deema wanti of caalan jiru ስለዚህ of kabaji dhiirri waanan jaaladhu fan akkas godheef waanan jaaladhu fan akkana godheef hin jiru akkuma kaarruu tanarraa baradhaa ishii lubbuu ishii balleessite tanarraa baradhaa ati isaaf jetteetoo wannan taane goota isaaf jettee addunyaa tana buqqiste isa waan jaalattuuf jecha lubbuu ta'e dabarsitee kennitaaf bar durbummaa jechuun lubbuu ofiiti ni beektani ofii kee dabarsitee of kennitaaf okay gaafa kana birrii keellee dabarsitee kennitaaf isa biratti waan ati dhiistuun qabdu isaaf jetteeti isa jaalatteeti isa biratti garuu gatiin qabu lubbuu isa wannati amma gochaafi jirtu kun isa biratti gatiin qabu kiiloo kaasan jiru inni nama biraa barbaada jira si maddiitti waan sirraa barbaadu sirraa argateera waan ta'eef kanaaf jecha yoo ati kanarraa hambiste immoo waan sana haga dhumaatitti si wajjin talaafa haga dhumaatitti si wajjin si argachuudhaaf jecha bu'aa ba'iin hin baane jiru bu'aa waan hin goone jiru si argachuudhaaf jecha haga gaafa wal fuutan saniititti hin gabaagaba dhiirri kun sababni isaa waan barbaadu sirraan arganne waan ta'eef kanaaf of kabaji of sattar qaama ati arra miidiyaa kanarra takkaa soosmaa jedhaan dhuftee takkaa paantiidhaan miidiyaa kanarra dhaabbattullee of rakasiisaa jirta kunillee rikkaasha ta'uudha ilaa muuzii tokkoo fi muuzii tokko karameellaa qola qabuuf qola hin qabne tokko haafin karameellaan qola qabu shaffanamaadha abbaan fedhe fudhachuu danda'a bajawwal abbaa fedhe yookaan itti abbaa fedhe nyaachuu danda'a karameellaa qola qabu karameellaa qola hin qabne hoo otoo lafa gootee deemte karameellaa qola hin qabne kana xiqqoo ishee akkana gootee bishaan hin tuqxee lafa gootee yoo deemte maaltu itti argita xiqqoo boodatti deebitee mixiitti duude argita maaliif jecha wanti kun waan mi'aadha waan mi'aa lafa waan jiruuf jecha mixiin itti duudee nyaatti jechuun nama hundatu saawwa nama hundatu itti duude jechuun sini galee sanoo shaffanamaa sanoo nama humna qabutu nama birrii qabutu nama waan sana fudhachuu danda'u bichaatu banee waan sana laaluu danda'a yookaan immoo banee waan sana nyaachuu danda'a karameellaa shaffanamaa kan sana garuu namni takka nyaachuu hin danda'u rakkasa jechuudha nama hundatu irratti duuda akka mitiitti irratti wal fitte dhiirri hundatu itti duuda hundatu isa hawwa hundatu isa barbaada sababni isaa wanta ilmi dhiira barbaadu tokko wanta inni barbaadu tokko baastee fiirta kaafin lafiitii jira bara na barbaadda dhiira hundanna kadhata dhiirri koo ana jala kaatanii dhiirri koo akkana akkamti seelan kaanne bareeddu waan qabdu hunda fillafiitii baastee fiirraa bara
harmoota azira gilsi wanta biraasota azira silaa fillafiiti jira akkamtu sin barbaan bar lagzeedhaaf kaan immoo lagzeedhaaf nyaattatee deemuudhaaf malee waan biraatu sin barbaadu bar waaw akkam bareeddisi maashaallah akkam bareeda oo dabbaashii oo jedha si'ala taa'e dhugaa si jaalatee si fakkaatiin dhugaa rabbii dhugaa si jaalatee sitti fakkaatiin dhugaa si jaalateeti miti. Dubartii qaama shaffanattu qaama ishii shaffanattu barbaada dhiirri. Dubartii uffata seeraa uffattu barbaada dhiirri. Dubartii qaama ishii akka wannootitti miidiyaa kanarra nama hundaa bantee akka wannootitti agarsiisa deemtu fedhu dhiirri. Boru nama haadha mana akkamii taataaf? Boru haadha ijoollee ishii isaa akkamii taataaf? Har'a ati iyyuu gagallatsamtee qullaa kee miidiyaarra jirtaati. Qullaa kee karaarra deemaa jirta. Hundumatu si'ala deemee waaw waaw sin jedhaa jira hundatu sitti duuda hundatu si fedha akkamti na fedhattee yaaddaati dhugaadha yaa lagzeedhaaf si'ala kaatanii koomentiidhaan baay'ee bareedda waaw sin jechuu danda'an garuu lagzeedhaaf malee tidaara isaatiif sin barbaadu maalti si godha ati qoshaashaadhaa bir ati rikkaashaa bir nama waan rikkaasha tokko namni kaddu waan qaalii tokko waan baxxaam itti qaalii tokko namni hundi hin bita waan qaalii ta'eef namni hundi bituu hin danda'u sababni isaa maallaqa barbaachisa waan rikkaasha tokko nama hundatti itti duudee meeqa birrii kudhan hundumtuu bitachuu barbaada sababni isaa rikkaasha kaa nama hedduutu bitachuu danda'a waan rikkaasha tokko waa widdii tokko garuu nama maallaqa qabutu bitachuu danda'a namni hundi hin bitu waa widdii mee ilaala meeshumarrattuu meeshaa qaalii tokko namni baay'een hin bitu sababni isaa maallaqa isaatiitu ol fannifamaadha qaaliidha wantichi akka salphaatti miti hin argamu birrii fuudhanii isaa fidanii bitan waan rikkaasha tokko waan gatiisa gadi xiqqoo tokko nama gabaa akkasiin jiru gabaatitti baay'ata sababni isaa xiqqoodha waan ta'eef rikkaasha waan ta'eef nama hedduutu barbaada jechuudha nama hedduutu bitata jechuudha bitachuu danda'an gatii barbaadanii kanaaf ati dubartii qaalii ta'e dubartii rikkaashan ta'een qaama kee qullaa asiin handhuura mul'isaati asiin harma kee mul'isaati asiin immoo qaama kee gadii asiin wanno qumxaa uffattee miidiyaa kanarra kaattuufin dhaamsa dhaamaa jiraan qumxaa uffattee haga handhuura keetitti handhuurarra uffata oo uffattellee uffata ilmi namaa uffata handhuura mul'isu minaaman dhiisii uffata ilmi namaa uffata dubartiin takka uffattu uffata isa shaffanadhu of shaffanee miti uffata dubartiin takka uffattu bakka dubartii minjiraami normaali uffatuma normaali uffatuma shaffan uffadhu khalas umatte uffata ku qaama keessatti taruu danda'u tokko dhugaa rabbi of kabaji dubartii qaalii ta'e ixeen jiraame oo sinitti gale kanuma sinitti gala sinitti dubbiin baay'attee dhafarreetti fe'an jedhan